Ashamaa ijoollee Oromoo, harka fuunee, akka nagaa jirtu? An nagaadha, alhamdulillah. Waa tokko isinii himuu barbaada. Wanta isinii himu kana immoo na dhageeffadha jechuudha. Nama arrabsuu osoo hin taane, wal haa dhageeffannu, wal haa kabajnu jedha. Duraan dursee wal arrabsuu osoo hin taane, wanta isinii himu, warroota dubara biyya arabaa jirtanii hedduu keessan baay'ee na ajaa'ibu jirtanii. As durallee waa'ee keessan dubbatan namummaa arrabsitan jechuudha. Hedduun keessan maal akka ta'e naan galu. Nama arrabsina, waan namni jedhu wal jala dhageeffadha isiniin jechuufi. Akkanuma dubartii biyya arabaa jirtu baay'een keenya immoo HIV'n akka galaafatamaa jirru ufaa beeknu, ufaa hubannu jechuudha. Maal HIV noo jennu, irra caalaan keenyan bannaa. Badeellee hundi waan badaa dalaga jedhee yaadu, garuu badeellee kan waan badaa dalagu hedduutu jira. Waan dhibee hin taanetu biyya arabaa keessa seenee arabni ittiin nu arrabsaa jirti. Waan baay'ee nu arrabsiti. Maqaa Itoophiyaa jedhu kanaan baay'ee akka jarri nu jibbituu fi baay'ee akka jarri nu arrabsitu hin beekna hedduun keenya jechuudha. Irra caalaan keenya kan badnuuf mootummaadha. Ka waan badaa irra nu godhe maal yoo jettan, qarshii barbaaduuf hin badda. Booda irra immoo nafsee kee dhabda jechuudha. Dhibee hin taane, dhibee HIV, dhibee baay'ee si mudata. Friendota kiyya, amma ijoollee goddanyoota koo kan ni hedduu waan baay'een kan mudatan quba qaba jechuudha. Maaliif akka bannu, qarshii barbaaduuf jennee banna. Qarshii barbaaduuf jennee osoo hin banne, mana kafiilaa sana osoo teenne hedduu natti tola. Akka ayyaadu jechuudha. Akkasii yaaddan garuu hin beeku. Ijoollee qarshii barbaaduuf jettanii baddanii, ijoollee nafsee keessan dhabaartan osoo dhiistanii hedduu natti tola. Mee itti yaada waan an jedhu kana. Nama na arrabsinaa, waan namni jedhu irratti inumaa nama arrabsuun badaadha na fakkaata. Garuu warroota nama arrabsitanii lamshira, ittuma fuufaa, namni isin dhaga'u jiru. Nuti immoo ijoolleen dhalaa mee wal haa gorfannu, wal haa qajeelfannu, karaa nagaa irratti haa deebinu isiniin jedha. Mee isinuu maal jettan laata? Yaada keessan laalee isinii deebi'aa. Nagaa, bye bye.